Alhamdulillah. Dhaggeeffadhu wayin dubbachuu dhufe. Ara dubbadhaa isinii kennine. Eshi wanti eshi wanti dubbachuu dhufe dhugaa dubbachuudhaa fi warroonni na jaalattan galatooma. Ansaa kanatti akkaawuntiin homaa natti hin fakkaanne maaliif jennaan jaarsa koo qashtii shabalaa akkanaa kana osoo hin qabu jabaa nama jabaadha jaarsi koo nama na jajjabeessu faamilii haadhaaf abbaa akkam na jaalatu haadha haadha akka malee na jaalattu hin qabanna. Namni jaala jaarsa jaarsa biratti kabajaa qabuu fi jaarsi jaalatuu fi haadhaaf abbaan jaalatu waan takka hin ta'uu jechuu. So kanaafuu sa'a kanatti jechuu osoo addunyaan tun wallaahi ibsa osoo addunyaan tun gubatte hanqansii fi haadhaaf abbaa koo qabutti homaa natti hin fakkaatu. ለምን ዓለም አይቃጠልም? እንኳን ቲክቶክ አይደለምና ማለት ነው። የኔ ሸብላ ባል የኔ ሸብላ አንቀን ሲቀቡት ሁማ Homaa takka wallaahi tiktookii miti maa mana natti hin gubne yoo barbaadan. So homaa natti hin dhagaamne jechuu barbaadetti lubbuu. Maashaallah. Akkanas si beena kunu. Akkanas si beena je. Barkii lafa qabatu Tiktookii gubate by the way. waan gubatte ammallee hin deebi'a. Uummanni achumas si deebisa inshaallah. Maal si fakkaate namni Akkaawuntiin guddatuu miti. Fooloo baay'ee qabaattee fooloo qabaatuu miti. Namni nama nama isa jaalatu qabaatudha sii galee. Namni si jaalatu dammoo ammallee achuma jira wanni qayyarame hin jiru. Gaafa namni si jaalatu kun sirraa garagale bichaa kabbaadidha. Wanni ulfaatu san malee hamma namni si jaalatu wanama kee keessatti waan gaarii dalaydee waan uummanni kun sirraa barbaadu dalaydetti fooloo zeerollee yoo qabaatte amma deebita. Bakka isa inni si deebisan. Si galee kanaafiyyuu Ummata ammallee fooloo san guddisee bakka sanii si deebisu waan qabduuf hooma takka akkas hin dhageenne hooma takka akkasitti hin dhagahamne. Ummanni kunis si jaalataa si kabajaa. Ee wallaahi. Innaa atillee dammoo jajjaba akkanaa ta'uu keetiifillee anillee jaarsi kee sitti akkam boonuun beeytare. Yaa lubbuu maal ni beekta abbaa warraa koo kabajamaa jaalatamaa jechuu qashtii kiyya maal inni wallaahi daranuu na jabeessaa deemaa jirani. Ani nama if duuba deebi'u miti wallaahi an dubartii of duuba deebitu miti. Dhugaadha hedduu narra gubatee kara digdamaa ol narra gubatee jira. Garuu ammallee na jabeessa wallaahi ganama booru ganaman dhufa jechuu miidiyaa kanarra abbaan fedhe yoon fedhinnaa kiyyaan ofii kiyyaaf deebi'e badee malee አንድ ሰው namni tokkolleen ana balleessuu hin dandeessan. Never nam tokko na balleessuu hin dandeessan. Maaliif jennaan aanganaa TikTok kanarratti waa hedduu hojjedha jechuudha. Miidiyaa irratti addunyaan miidiyaadhaan deemaa jirti. Ol namni onlaayinaan hojii hojjeta jechuudha. Kaayiroo ganna qabe malee osoon Itoophiyaa yookiin Duubaay biyyoota biraa jiraadhe biizinasa mataa kiyyaa miidiyaa irratti hojjedha jechuudha. Baqattummaa ganna qabe malee ganaa xayyaaraan deemee lafa dhaabbattee na laalta. Wallaahi qabadhaa kana shi. Maashaallah. Yaa'u namni galee fi madhagahaa kan hinaaffaan isin ajjeestee fi ijji isin barbadu itti jalli isin dhiimate nama ragaa aljilamsii galee yeroo amma keessa jirru waan nan yeroo namni miidiyaadhaan biizinasas ta'e saba ofii qarqaarus ta'e jiruu mataa isaas ta'e miidiyaadhaan walitti dhufee miidiyaa kanaan kontaakti ta'ee miidiyaadhaan waan maraa gaggeeffatu keessa jirra isinii galee gaayis. Warroonni tokko tokko maagii maa miidiyaa irraa hin galchin. An galchuu wallaaleetii miti obboleessaa akiraa. Miidiyaa irraa maa hin galchine maa akkas hin goone warroonni jettanii deebii argitan haasawa argitan na gaafattan na caqasa anaa isinitti himaa dhugaa dhugaa jiru isinii galee. Miidiyaan yeroo ammaa miidiyaan abbaa itti beekeef itti fayyadameef Business abbaa itti fayyadameef irraa fayyadama. Gowwaa bichattu waa'ee miidiyaa yoo hin beekne waan arge haasaa sii galee. Garuu ammoo wanni guddaan na dhagas miidiyaa mataa keetii miidiyaa guddaa yoo qabaattu ta'e akkaawuntii mataa keetiitiin waa hedduu si fayyada. Tokkoffaa saba kan kee Sagalee bakka namni rakkatetti rakkataa bira qarqaaruu rakkataa bira dhaabatuun kun waan xiqqoo isinitti fakkaachuu danda'a. Garuu waan guddaadha kun. Nama tokko rakkoo keessaa baasuun nama tokko bakka inni jiru sanii ol kaastee dhaabuun suniyyuu waan guddaadha. Sii galee rabbi birattis fudhatama nama birattis waan kabajaati. Lammaffaa gara Mataa keetitti yoo deebite miidiyaa kana gubbarratti bizinasa mataa keetii yoo qabaattu ta'e beeksisas ta'e waan hedduun as gubbarraan online maarkeettii buusu nagar biyyoonni guddatan waan akkanaa miidiyaa kana nuun Oromoo biratti qallaalee ta'uu danda'a. Garuu sila warran Oromoo jajjaba keessaa Namni muraasa qofa kan miiliyoona galee miiliyoona qabu. Mee natti himaa namni Oromoo keessaa miiliyoona qabu nama sadii afur. Garuu maaliif hinaaffaan hagana gahe? Qinaatiin hagana gahe kun isin koree ija teessan isin duuchee eh? Hamma riippoortii irra gootanii gubuu kana geettan. Eh? Maalumatu asiin sin baase? Akkamiin namni nama fuulduratti dhaabee fuuldura keetitti ilaaltu tokko laaluu dadhabda? Eh? Min ayina ሰው ናችሁ garuu? Ruuhii akkamiin deemtan? Onnee akkam qabdan dhugaa? Eh? Namummaa akkamitti isinii dhaga'ama namni tokko nama tokko jiisuudhaaf akkana boolla qotuun keessan kun namummaa akkamiin deemtan namummaa akkam qabdan saa? Nama tokko jiisuuf namni haga nama raga deemu. Min araglaal maal sii godha jiisitee nama sanoo? Jiisitee achi ilaaluun kun hinaaffaan hagana gahe kun marti. Maal sii godha akkaawuntii kana gude maal sii godha? Eh? Wallaahi billaahi namni keenya kun na ajaa'ibaa. Gisa takkaa lamallee miti arsanuu. Yeroo hedduu irra deddeebitanii deddeebitanii mucattii tanarraa gubdan. Yeroo hedduu yeroo hedduu. Har'a garuu miliyoona seentee miliyoona san irratti gubdan. Isin maal argattan? Das isin jedhe gammaddanii hagam takka gammachuu qabdan amma. Gubdanii sila akkaawuntii kana hagam takka gammachuu ofitti qabdan. Sammuun keessan isin gammadaara. Raahaa argattanii hinaaffaan isin dhiisee akkami mee natti himaa. Dhuguma raahaa argattanii das isin jedhee gubuu keessanitti gammaddanii koongira unkaan das saalachu baga daga isin jedhe warroonni hinaaftanii gubdan jechuu warroonni waan kana dalagan baga das isin jedhe hinaaffaan matuu isin guutee ija isin duuchee hagana mara jaahilummaaf wallaalummaa kana keessa isin oofe unkaan baga gammaddan sile baga dassi jedhee የሆነ ወን ወይ ሲ ከዲበል ሲደበለም ወይ argattu jiraate የሆነ ወነ የሚጨመርል ነገር ካለ ወይ ደግሞ ወነ ተርገቴ irratti si dabalamu ወይ ka jiraatu ta'e maashaallah maal jenna ree maal jenna baru waan jennu wallaallee bar ara ilmi namaa histii hagana gahuun hin deeminaa rabbi sodaadhaa auzu billaahi. Ajaa'ibaa bar. Namni bara ka dadhabe namu waa'ee namaa haasawu. Kootta jalaa bahi bannaati. Sagaxee. Maal jedha kun? Uxaa. Ajjeesu. Kaaka keetii kana dadhabne bannaati. Har'a yoo nama dhibba Baala gee haadha abbaa ofii mee. Har'a nama dhibba biloo kudha As jala taa'ee nama rabsa. Atar dhallee kumuma takkaa san gubbaa teettee kumuma takkaa san hin iyyita. Fooloo kuma takka qabattee asii ganda namarra deemtee fooloo na godhaa fooloo na godhaa minaamin jetta. Dalagi irratti waan namatti naafine akka nama sanii ta'uu mokkori. Inda saw akka nama sanii nama si fuuldura jiru san an akkamitti akkas hin taane jedhi deemi. Waan namatti hinaafuru waan namaa nama jalaa balleessuu irra atin maal rabbiin taatu qaama nagaa sii kennee jira. Eh? Rabbiin nama kamiyyuu dandeettii isaa kennee firaa dandeettii keessatti ajjamee akka nama sanii ta'e. Namni sun akkamitti ta'ee achi gahaa anis akkamitti achi gahaa san yaadi malee kan namni gahee irratti hinaaftee waan argite balleessuuf waan argite godhuuf hin deemin. Ha? Ara wallaahi billaahi ishee min aanatis binu. Sabdeerta osoo Oromoo ta'uu baattee hin jettiin. Wallaahi billaahi. Bakka nama sanii irra of kaa'aa laala. Waan biraatiin miti tiktookiin har'a cufamee boru nama in argatta ka biraa bakka biraan deebita garuu aan silaa ta'e jedhi yaadu bakka sana irra kaa'e. Ati har'aas geettee wayita namni ammallee duuba si deebisu. Wayita namni dhufee ammallee fooloo kana wayita har'a silaa nama sila fooloo miliyoona sadii afur qabu intalli sun dhugaa isinitti hima. Waddarkim xallaan maalat no jaalatte jibbitee dhugaan jiru kana jechuudha. Silaa har'a nama fooloo miliyoona sadii Oromoo keessaa miliyoona sadii afur shan qabu. Namni tokko si dura jiraachuun sirra guddatuun yoo uummata saniif saba san ganda ofii san fayyade malee sin godda'u. Si dura jiraachuun kiyya sii si goddaa obboleessaa giraa. Yoo si fayyaduu baadhe an si fayyaduu yoo baadhe garuu sin miidhu hin beeka. An si dura jiraachuun kiyya si fayyaduuyyuu yoo kabaadhu ta'e sin miidhu garuu hinaaffaan hagana geettee riippoortii namarratti gootanii tiiktookii namaa gubsiiftan akkaawuntii namaa gubdan kun maalidha? Sanirraanuu geemii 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 qabdi ji'a Noovembaraa keessa. Moo geemii isiin taphattu santu akkanatti si qannaayisee si naafsiise waan isiin argattu wannoo santu si akkana si godha si guba. Namoonni tokko tokko ammoo waa'ee sanirraa haasayitanii afaan bantan as gubbaratti. Ante waan namni as miidiyaa kana gubbarra jiru bar waan tokko isinitti himu namni kamiyyuu fedhii isaatiin jaalatee waan tokkoon si bira dhaabata sappoorti si godha. Ayidhan namni as gaddadee na bira dhaabadhu nama giddiidha dirqamaan na bira dhaabadhu jedhee nama na bira dhaabu namniyyuu nama jaalatuu fi nama itti tolu qaba. Garuu ati ka waan takka hin goone bar miidiyaa kana gubbarratti nama waa waa namaa hin goone nama nama bira hin dhaabanne Nama waa takkaaf hin tolle ofii. Ka waan namatti hinaafu waan namaa haasawu malee kanuma dadhabnee bara. Gadi galoo namaa homa namaa malee yaraasuun nagar waan ofii uumee haasawuu hin godhe waan ofii uumee asirratti fiduu hin dandeenye asumaa hinaafa rabbii kiyya hoo. Siifiyyuu dhibeedha kun barnaati dhaabadhuuf laali wallaahi. Dhibeedha kun dhibee yaala hin qabne dhugaa rabbi hinaaffaan akkana geettu tun. Aboo wallaahi. Waan badaa afaanii nama baasa uummanni kun wayita. Nama waan hin taane as jala tsaafu hin qabdaa iseeti mudhiitaa. Maqaa jedhaaf nama xiqqaa nama nama ajjeesne. 12 immoo 11 dabarse. Yaa Rabbi yaa Allah jette Oromoon. Yaa Rabbi yaa Allah jenne. Ol jenne gad jenne dadhabne yoo barbannaati. Wallaahi billaahi. Baxaam garaa nama nyaata. An bar maaluma isin gooteedha baran. An sanii miti maaluma isin gooteedha. Rakkoon mataa isin addatti isin goote kun maalidha? Intalli tun isin goote akkaawuntii irraa gubdan kun maaluma isin gooteedha? Hmm? Santu na ajaa'ibaa bar. Namni tokko kan nama arrabsu asirraa namni meeqa nama arrabsu ganda nama arrabsu meeqa osoo jiru hedduu jira. Sanirrayyuu saniyyuu yoo gorsanii waa jedhanii malee yoo irraa guban das nama hin jiru. Si galee halkanii guyyaa ka waan hin taane hojjetu ka waan hin taane godhu waa hedduu jira nama hedduu jira. Miidiyaa kana gubbarratti yoo ganda ofii qarsaasiste yoo uummata ofii sagalee taateef malee yoo rakkataa asirratti ol baasanii qarqaaran malee mee maal gootee Tiktokii isii jibbiinsa hagana gahe hinaaffaan hagana isin gahe mataa isin koree tiktokii kanarraa gubdan. Moo jaalaluma ummanni qabuuf kana gammachuma isin asirraa gammaddu kana jaalaluma kanatti hagana mara hinaaffaan isin mataa isin koree isin soorsi rabbi sodaadha. Jaalala silaa rabbiin namaa kenna namni namaa hin kennu. Wallaahi baalagee uummataa mannaati. Gizee maraa maal si fakkaate namni silaa face to face wal arganii bareeda beektaa. Sanii bar wanni namatti hafanne. Wanni nama miidhu gizee mara boofa onnoo keessaa sii galee boofa marga keessaa rabbi isinitti hin fidin nama si duuba deemu nama sitti kalaa'ee jiru namni waan akkanaa godhu waa si balleessu nama akkanaati beektaa. Bari silaa face to face walitti dhufanii onnee qabaatee akkanatti እኔ ነኝ ብለህ ብትወጣ እኮ አሪፍ ነበር። ምን አለ ብንገናኝ namichi Wallaahi. Wallaahi billaahi. ጀግና በመሬት ነው ወላሂ። Asirratti silaa ባለጌ ሁላ ወላሂ። waa baay'ee waa ta'e. Waa baay'ee waa ta'e miidiyaan kun nama baay'ee walitti qabe. Uummata kabajaa hin qabne bannaati.